Caqasaa dardarri ganaa fuudhuu deemu, dubartiin heerumuu deemtu, wanni kun khaxara. Obboleessi keenya waan jee isinii irra deebi'a. Intala takka gartee wal dubbifannee jee, wal janajanan wal dubbifnee, footoo naa ergi jeeni, anis tiyya ergeefi, isiilleen naa ergite. Tasii gizeen laalu xiqqoo adiidha, bareedduudha jee intalti. Amma duuba walii gallee jee, walii gallee duuba obboleessi ilma adeera sii as jira. Achii gad dawwalee biyyatti abbaas hayyamsiisee, bikka bu'aa ta'ee abbaan bikka isa buufatee nikaa nuu godhe. Nikaa gizee naa godhu galgala fidan. Nikaan godhamee gizee galgala fidan, intalti an suuraa irratti arkee fi isiin isii miti, takkaa miti. Isii miti. Hay obbolii waa sii mikaata suuraa sanii miti jennaani, jennaan lakki anumaa a'aa sii miti. Dubanillee waan jee akka suuraan xiqqoo gartee ficaa faranjii san itti godhanii addeessaniiti. Gizee dhuftu gurraatti. Ammallee suuruma sanillee miti jechuu jiranni. Idan duuba akbar gashii ajaa'ibaa waan kana yeroo hedduu irraa dubbadhee ture. Amma dubbii obboleessa keenya achi lafa keenyee mee shari'aan waan jettu isin haa himu. Shari'aan Islaamaa waan jettu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee, tunkahul mar'atu li arba'a jee. Dubartii tana waa afurii fuudhanii jee. Wali jamaalihaa, bareedinaaf, wali maalihaa, qabeenya yoo qabaatte, wali hasabihaa, warri isaanii warra nagayaa ta'e, wali diinihaa, diinii yoo qabaatteef fuudhan, fadfar bidaati diin taribati yadaaka jedhe. Ta diin qabdu filadhuu jedhe. Amma gaa dubartii bareedinaaf ni fuudhan. Xiqqoo akkaawwantii maallaqa wayyaa yoo qabaatteef jala fiiganii kophee irra fixanii fuudhan. Yoo warri isaanii warra nagayaa ta'e ni fuudhan. Diin yoo qabaatte ni fuudhan. Bareedina qabaattee yoo diin qabaatte, maashaallah. Haya, tun akkana. Gurbaan ansaaraa tokko rasuula dhufeeti, yaa rasuulallah, fuudhuufin deemaa laalladhee jeen. Hayyee, fuudhuuf deemtaa? Ee. Laallattee jeen? Ee. Ansaarri ija xixiqqaatti, deem muciyyoo lamada deem laalladhu jeen, deem laali jeen qacoolotti. Deem laalii jeen qacoolotti. Deemiitii laali. Kana ansaartichi deemee laalee, laali jeen qacoolotti, maaliif jennaani daran waan gartee nikatti si kaasu bareedina isiirraa laaluu qabdaa jeen rasuula islaami. Ikhwaani, dubartii takka fuudhuudhaaf niqaaba uffattee bani gizee ati jetteen, hay eegana fuutee sii bana wii eessa jirti wanni kasii faate, niqaaba bani jennaan banu dubbiin hin jirtu. Footoo ergi yoo siin jaan footoo ficaati diddibdee laa hin ta'u kisa. Ada gashi warri yoo adda fagaattan footoo nagayaa akkuma hirribaa kaatee fatte ergi. Si jabduu kunoo dalagimee kas akka hirribaa kaatetti footoo kayee ergi. Dubartiin ta gizee hirribaa kaatees fuuluma gizee dhiqatte iftu. Hanga tottolfannetti waan biraa fakkaatti. Sigalee waan addaa takka fakkaatti. Gizee waan san fiif diddibdee wayyooyti. Laa laa gashiin akkan dhufne, gashii jechuun beektaami, wal dagu tottolfattee footoon tunillee nama deeyti. Footoon gizee gizee qacooloo nama kana baafti. Gizee gizee nama kana ni fokkifti. Takka kaatee dhaamsitee aboon taane tunis taanni hayti, ammaas ni kaati, taanni hayti, ni kaati. Idan waan gootan yoo adda fagoo jiraattan footoo odoo ficaa fi maarreef hin dimne, footoo dubraa odoo gaafa gartee durittiin ergine sirriitti ergi takka takka. Waan gootu yoo isiin si bira jiraatte dhaqii ilaali, abbaa niqaabaa sirraa baasii dhaqii ilaali, qacoollotti itti deddeebii ilaali. Abdallah Jaabir ibn Abdullahi waan jiru suuta ta intala fuudhuu deemnu je, suuta dhokanneeti laalla je, isaanii gartee isii gartee rifeensa banaa teessee filattu faa suuta laallee akkasitti gizee tafuunu san laallee akkasi fuunaa je. Hay abba, ati amma dogongorri si bira jiraa jenna, akkitti si bira jiru, akkitti si bira jiru. Eega isin achi jiraatte, yoo waliin Suudii jiraattan footoo sitti ergitee.